Magarreen biyya keenya yaa walaliif yaa jargo hangafta abbootii keenya morma sitti qalleere waggaa bara dheeraadhaaf poloositti galleere akkuma namaa qonnee keenya mabbadee laata warra beelaas maaf taane meekuma namaa lollee mirga keenyas maaf dhabne nu maal yakkine laata gaagurreen seetaanii bookee nutti galteeka ilmaan Oromoo irratti dalagame ilmooda beesaa taane bara dhibbaaf yaa duraa dinnichi baasaa bade dinnichi baasaa bade lafa keessa kalaqooysa warraa ooppaatti yeroo waraanni poleeffatan gabroonfatan weeraraan biyya Oromoo keessa kutaatti jedhamee beekamu kana cabsee seenetti Oromoon haala addawaadhaan qophii meeshaa Afrikaa kan bonjaa fi eeboo kan immoo wantee biran dabarreen madaafaa fi qawwee dura dhaabbatanii waraana Minilik marraa 5 ol cabsanii deebisan yeroo injifatetti akka lammata mataa waliin qabanne gochuudhaaf cabsuudhaaf lafa jiichuudhaaf jaynoonni keenya hayyoonni keenya obboleettiiwwan dur dabran keenya nama 12,500 ol bakka harmi irraa itti murameeti harki irraa itti murameeti. አንተ መጥላት አይደለም እኔ ካንተ ጭቆና መላቀቅ ማለት አንተ ወደ ጭቆና መግፋት ማለት አይደለም ለኦሮሞ ህዝብ ነፃነት ትግል ስንል የአማራ ህዝብ ጭቆና ወይም የትግሬ ህዝብ ጭቆና ማለት አይደለም አጥለንደው ለቃው ሸኔ ጃኔ ረት ይመጣላል ኩኒ ኪጂባ define defame and destroy kara hitler itfayda bekkada ummata tokko maqa wayit roobda sanin maqa balleesita sanbooden balleesita define defame destroy waggaa dheeraadhaaf maqaa abaawotiin waggaa 27 namni keenya kadhumaa ture abaa waan taate warri hin beekne Oromoo waan ta'eef oorruu isaatiif waan dubbateef yoo saaman xiqqoo keeshaa waan jalaa qabateef namni keenya dhumaa ture waggaa dabre shanee waggaa jaan ummata wallaggaa hundaan jechaa turan ummata gujii guddaa jechaa turan har'a garuu Oromiyaa hundaan jechaa turan jechaa jiranii jechuudha no we must reject deemsi akkasii ummanni keenya tokkummaadhaan wal dhaggeeffate wal hubate osoo qoqqoodanii bituu maqaa itti dhodhoobanii deemaniif kana osoo hin fudhanne namni keenya maqaa shanee itti dhoobaa deeman kana har'a shanee jechuun Oromoo jechuudha namni kana beekuu danda'u qaba murna san dhaaba san deeggaruu dhabuu waan biraa sanii miti gaafin har'a maqaa san itti dhoobanii akkuma kaleessa maqaa abaawootiin nama keenya dur namni Harargee beeka namuma hunda sargo jedhanii ajjeesaa saamaa turan Harargee keessatti Baalee Farsii keessatti namum hunda sooraa jedhanii ajjeesaa saamaa turan hin dhaabanne babal'ataa deemte har'allee tooftaa sanii nama keenya ajjeesuudhaaf hidhuudhaaf tooftaa ittiin deemanidha namni keenya tokkummaa isaa cimsatee no jechuu danda'u qaba no hin ta'u jechuu danda'u qaba የቤት ስራው በእኛ ላይ ነው ካልሆነ ትዋጣታለህ እያንዳንድ የሚውጥ ኃይል መጥቷል ጨቋኝ መጥቷል በአሁኑ ሰዓት ምኒልክ ሌላ ልብስ መጥቶ ተመልሶ ስለመጣ ልንጠነቀቅ ይገባል የሕግ የበላይነትን እናስከብር አመሰግናለሁ እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ ሚሞት ይሞታል እንጂ የጀመርነው አይቆምም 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 ዱላ ይዞ ትጥቅ ይዞ በመንደሩ እንትን የሚለውን የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊትና የጸጥታ አስከባሪዎች አስቀምጥ እምቢ ካለ በጥይት ማለት ነው በቃ ጊዜው ጊዜ ያዋጅ ሁሉ ነገር ተጣርቶ ጊዜ መፍጀት የለበትም በአጭር ጊዜ ውስጥ
ሞት እንዲፈረድባቸው ሮሮን ዳጋ ደበራን ቄሮን ፈልመ ሙርቴሴ አደገን ሰፉን ቤክቱ የቄሮ አደገን ሰፉን ቤክቱ አደረዳ በመሌ ፈልመዱ ቄሮሲ አብዲን ሰባ ዮሚሌ ከይ ወልካስ ከይ ያሰበኮ ያሰኚ ቀቃሊ ወኒ ድሩ ኩፋ አብሶን ይትፉፋ ቄሮኮ ነኤጊ አንዴኒ ኩፋ My name is Jacob Fry. I am the mayor of Minneapolis. And I want you to know very clearly that we stand with our Oromoo community. We stand for peace, we stand for democracy, we stand for representation. And we stand for each and every one of you. Ethiopian government. Ethiopian government. Ethiopian government. He's a dictator. He's a dictator. He's a dictator. He's a dictator. He's a killer. He's a killer. He's a killer. He's a killer. Canadian government. Canadian government. Canadian government. Canadian government. Canadian government. Canadian government. No support. No support. No support. No support. Ethiopian government. Ethiopian government. Ethiopian. Oromoo jirtu down down naftanya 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 down down bujudna down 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 bujudna down down Ana falmata gada bosa sirna bagada Oromoo tokko ta'ee diinisa
abaa'oon fe'asoole ijoollee baalee jabaadhaa malee ijoollee arsii labsa dabarsi ijoollee jimmaa nun walee deemaa ijoollee argee jajjaboo dargee ijoollee lakka jajjabaa daagaa ijoollee gujii jabaadhaa malee leenji bosonaa soolee. Ana falmata gada, bonsaan sinna baagada, yeroo tokkolee. Thank you.
Uummatni Oromoo kan biyya jirtan, Eesiyaaf Awurooppaa Ameerikaa jirtan, dhaamsa dabarsinaa akka nu yaadattan, ijoollee dogoggorres akka nu gorsitan. Yaa uummata Oromoo, isinoo cidii arrabatti baattu, kan malu dhiistanii garraatti himtu, walii walamachuu, koo walii cufachuu, rakkoof bal'inoo fi alagaatti himachuu, mee haafuu dhiisaa, tokkummaa jabeessaa, kana qorichisaa, kana qorichisaa.